Dahaba kana uffannee as keessa deemuu waan nutti hin tolu jetti dubartiin. Takkaan agarree beek, agarree beek. Mana kanaa idaan irra jiru namni eega dhufee baatii jaha, baatii jaha biran dabrin dahaba giraama 60 fuula kana dura xarabeeza irra kaa'e. Namni kun eega dhufee baatii jaha. Lakkaawi waan jabaa beeki, waan laafaami. Waan cimaa ture, wanni dalagamaa ture seenaadha. Horiin har'a seenaan dalagin horii mii beeki, akka amiinitti, akka kiyyatti. Nilleen fedhuu beeki. Waraabessi anaatu foon fedha. Namni narra foon fedhu hin jiru. Hoolaa huqqataa anuun fedhu jedhu. Waraabessaa jaa beeki. Hamma fedhellee maallaqa jaaladhu, maallaqa guyyaa kanaaf hin ta'in anuun fedhuu beeki. Waan ajaa'ibaa dalagame seenaa, ammallee waan isinii dhaamu. Namni guyyaa san baay'ilama waraqarra katabamtan, maallaqni kun yeruma katabdan san isinirraa bahe. Akka hukumitti jechuudha. Akkaawuntii kee keessa haa jiraatu malee duruu bahe sirraa. Kennaa Rabbiif kennite dogoggortellee itti deebi'uu hin dandeessu. Irrallee liqeeffatuu hin dandeessu beeku. Isinii galaa? Akka wiliin kennine illee isin godhuun fedhu. Horii san baalan qabdee, akka jarri baalan qabe kana garta. Baalan qabdee fiduu qabda horii san. Waan ofirra katabde san. Xiqqaattus guddattus haadhaa lillaahi, Rabbii fi jettee lafa kaa'uu qabda. Li'annahu duruu baay'ilama seena. Rabbiin ati irraa kajeeltus kanuma irra isaa kennitee rincicaa jirtu kana. Gara hooganaame. Fuula durallee irraa kajeelta, dabarte, yeroo dabarte illee sii kennee jira. Baay'ilaman an seene an guutuun mana kanaaf furmaata. Baay'ilama san an hanqisuun mana kanaaf fashala jechuudha. Namaami. Walaa imaamaami, walaa boordiimi, walaa manguddoomi, sheekkotaami. Maallaqni an kafalu mana kana fuuldurachi dhiyaaf dhiiba. Gara milkaa'insaa mogoonni irraa dhume gama qulqullinaa dhiiba. Maallaqni an harkisu boodatti waan san boodatti harkisa. Akka hin dhumne godha. Dhibeeytan biyya doolaarri tokko yoo hir'ate rahmanni tokko dachii tanarra hin jirre dhibeeytan ganda doolaarri takka. Kanaafuu namni baay'ilama seenes baay'ilama san guutaa, warri birolleen maaltu hanqate, manni mana nam tokkootiimi, aboo maalirra jira, wanni kun eessa geessan, maaltu hanqate, kanaan Rabbi biraa argattaa beeki sawaba. Aboo wanni kun eessarra jira, waan birollee dadhabnu Rabbi kadhanna, akkana moo kiraame du'aa goona, maalirra jirtan, maaltu isinirraa furame, maaltu harkaa isin qabaan. Gaafii eenyuti? Gaafii tiyyaa fi teeti, ta nama Rabbitti amaneeti. Anilleen hoggan gale dawwalee gaafadhu, boo eessarra jirtan, eessarra geessan jiru. Kanaafuu haalli bareedaa ture torbaan dabre kun. Ilaa irratti oduun qilleensa gubbaa jirtu oduu warra Edmonton. Ilaa ammatti namni isin gabbuusu hin dhufu. Ganallee ni dhufa natti fakkaatu, fuuldurri soomana waan ta'eef, soomanni soomanuma teenyuma tanaa qilleensarra jira. Qilleensarraayis ka gabbuusu nuyi, kachirra tursiisus nuyi. Akkasin beek. Dhaynee guyyaa sana of galmeessine, waan nurraa eegamu kennine jettee yoo gala kutte, manni ka eenyuti? Maallaqa qofaafi manni sitti haajama. Sitti haajama. Si arguu fedha guyyatti. Yeroo banaa qabdu hunda mana kanarra miila baasa. Yeroo sa'aa takka akkana, sa'aa lama banaa qabdu bakka tana ziyaara. Bakki tun chaarjii jiruu fi jireenya, chaarjii hawaasummaa irraa godhannu, chaarjii maatii asirraa godhanna, iimaana keenya asitti haaromsina. Kana beeka, akkanatti wajji tattaaffii haa goonu. Fuula dura Ramadaana dhufaa deema. Ramadaana kana sababaa godhatuun mogoota mana kanarratti hafe hamma tokko Ramadaana kana keessa irraa dhoyna. Maallaqa yoo guyyuma 15 hafe kanatti Rabbiin maallaqa hanuu kennuu taatu waan gaafa san kenninu. Katbinaa siima. Guyyuma amma Ramadaanaaf hafe kana keessatti seef godhuu teenya maallaqa guddaatu. Eessa? Min Allah. Tattaaffiin teenya. Ka kennu Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.